بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Obboleeyyan Islaamaa bakka jirtan hundi keessan, eega salaamtaa Islaamaa isinirratti qara'e booda, arraan tana akkuma asirratti mul'atutti, baarakallahu fiikum, waan walitti nu qabee arraan tana mata duree tawdiixul haq, haqa ibsa baasuu yookaan immoo ibsuu, dirree baasuu, mul'isuu taati jechuudha. Arraan tana teessoon teenya teessoo duraati. Baarakallahu fiikum. Akkuma ilaana godhamee, beeksisa godhame sanitti, arraan tana haqa ibsuun kuni maal akka fakkaatee waliin laallaa bi'iznillaahi ta'aala. أول شيء قبل كل شيء، waan hunda duratti mata duree kana maqaan isaa tawdiihul haq, haqa ibsuu. Tawdiih jechuun haqa ibsuu jechuun. الحق، ما هو الحق؟ Haqa jechuun maal jechuudha waliin laallaa bi'iznillaahi ta'aala. Dura mata duree takka namni tokko yoo qopheessuu barbaadu, mata dureen suni hiikkaan isii waan isiin taate ibsuun barbaachisaadha. Kanaafuu insha Allahu ta'aala hiikkaa isii tana yoo kalaallu taate, الحق هو ما جاء به رسول الله صلى الله عليه وسلم. Waan ergamaan Rabbii nuu dhufeen، في العقيدة aqiidaa keessatti، وفي الأعمال dalagaa teenya keessatti، cibaadaa keessatti، mucaamalaata keessatti, waan shari'aan Rabbii nuu dhufteen hunda maal jenneeti laallaa. هو الحق، الحق من ربك فلا تكونن من الممترين jeen Rabbiin. Haqa sirratti buusne jeen. Haqa sirratti buusne kana keessatti shakkiin takka si bira hin jiraatiin, haqni kun Rabbirraa sii bu'e jee Rabbiin subhaanahu wa ta'ala ergamaa keenya salawaatullaahi wasalaamuhu alayhi jabeessa jechuudha. طيب, eega akkas taate, haqa jechuun waan Rabbiin subhaanahu wa ta'ala ergamaa keenyaaf nu kenneefi, eegasii ergamaan keenyallee salawaatullaahi wasalaamuhu alayhi maal godhee, sahaabaa hundaa, baarakallah fiikum, walitti qabee dhaamsa inni Rabbiin subhaanahu wa ta'ala itti dabarsi je'ee ergamaa keenya itti erge, Rabbiin subhaanahu wa ta'ala sahaabaa hundaaniif haqa kana ibsa jechuudha. Eega haqnin ibsame booda maaltu argame yoo ka jennu taate, bocoliinsa adda addaatu mudatee dhufe yookaan immoo argame. San duratti mata duree kiyya kana keessa seenuu keessatti moodu'a yookaan immoo yaani muqaddimaa tiin qaba jechuudha. Muqaddimaan an qabu tuni maali? Iraadatullaahi subhaanahu wa ta'aala. Muqaddimaan an qabu maali? Iraadaa Rabbii, fadhii Rabbii subhaanahu wa ta'aala, yookaan immoo dalagaa Rabbiin gaggeessu, yookaan fadhiin Rabbiin addunyaa tana itti bulchu, haala Rabbiin addunyaa tana itti bulchuu fi iraadatayni. Iraadaa lamaatu jira. Fadhii Rabbii subhaanahu wa ta'aala lamaatutu jira. إرادة الشرعية وإرادة الكونية. إرادة الشرعية في إرادة الكونية ja'ameeti addaan qoodama. إرادة الشرعية، يعني إرادة الكونية kana yoo kalaallu taate، ما معنى إرادة الكونية؟ Rabbi subhaanahu wa ta'ala addunyaa tana bulchuudhaaf waan inni fedhee dabarseetutu jira. Isiin tuni إرادة الكونية أو إرادة القدرية jedhamteellee ni yaamamti jechuudha. Rabbiin waan fedhe dalaga. San keessa murtii fedhe dabarsa. Ilma namaa kana wal dhabsiisa. Garii dheeraa godhee gabaabaa godha. Garii bareedaa godhee garii fokkotaa godha. ومنهم مؤمن ومنهم كافر. Kaan imaana kannee fi kaan immoo kaafira ta'a jechuudha. Kuni maali? إرادة الكونية, waan Rabbi subhaanahu wa ta'ala dabarse. Kalammadaati immoo إرادة الشرعية. إرادة الشرعية jechuun waan Rabbiin amantii keessatti nuu jaalatu, ummata isaati, yani khalqi isaatiif jaalatu san jechuudha. Sun keessaa maali? الإيمان بالله سبحانه وتعالى. Rabbiin nuu jaalata. Rabbitti amanuu, isatti amanuu, isa jala deemuu, Qur'aana Rabbii jala deemuu, هذا إرادة ماذا؟ إرادة الشرعية. إرادة الشرعية, Rabbiin waan hunda gama إرادة الشرعية dabarse hunda ni jaalata. ولكن gama إرادة الكونية dabarse keessa hunda keessa. Jaalachuullee ni mala, jaalachuu dhabullee ni mala Rabbiin subhaanahu wa ta'ala. San keessa Rabbiin subhaanahu wa ta'ala iradatul kawniyyaa keessa Rabbiin ilmi namaa akka wal dhabu godhe. Ilmi namaa wal dhaba. Rabbiin subhaanahu wa ta'ala walaw shaa'a rabbuka, silaa Rabbiin kee fedhe ummata tokko isin godha. Ka isa qofa gabbaran, ka isa jala deeman. Walaakin Rabbiin subhaanahu wa ta'ala garii ka amanu godhee, garii ka kafaru godhe jechuudha. وكذلك من إرادة الكونية، ربي سبحانه وتعالى akkuma ilma namaa kana waliigalatti addaan qoode sanitti ummata islaamaatillee addaan qoodamuu isaanii hin oolu je. Maal keessatti? Quraana isaa keessatti. Maal keessatti? Hadiisa Rasuulaa salawaatullaahi wasalaamuhu alayhi ka hundi keessan beeytan. Maal godhee akka ummatiin islaamaa addaan qoodamu? Kuni iraadatul kawniyyaa waan Rabbi dabarsee argamiinsin isaattillee hin hafne jechuudha. Gama kanaan iraadatu shar'iyyaa yoo laallee, maal Rabbiin jaalata? Rabbiin subhaanahu wa ta'ala akka namni islaamaa tokko tahuu itti nu yaamee jira. San nuuf jaalata Rabbi subhaanahu wa ta'ala. Sun keessaa maali? Wa'tasimuu bihablillaahi jamii'a. Haada Rabbii diina islaamaa qulqulluu qabadhaa, waliin qoodinaa, tokko tahaa jee Rabbiin nuuf fedha. Kuni iraadatu shari'a waan Rabbiin nuuf fedhu. Ammoo kun argamee jira? Hin argamne. Namni wal qoode, namni tuuta tuuta addaan ba'e, kaan shi'aa ta'e, kaan kawaarija ta'e, kaan ashaa'iraa ta'e, kaan sufiyyaa ta'e. Kuni waan Rabbiin subhaanahu wa ta'ala ummata islaamaa irratti dabarse jechuudha. Hafiinsilleen keessa hin jiru. Tanaaf Rasuulli sallallahu alaihi wasallam hadiisa keessatti ummatiin kiyya bakka 73tti qoodamaa Rasuuliin dubbatee kana mirkaneesse jechuudha. Argamiinsin ammaa ja'an haadaa dalaalatun ala anna nabiyya sallallahu alaihi wasallam nabiyyul haq, nabiyyicha haqaa ta'uu wanni mul'isaa keessaa maali? Ummatiin islaamaa addaan qoodamuu. Argamiinsiin kuni maaliif jennaan, waan dhufaa taa'u Rasuuliin sallallahu alaihi wasallam nuu hime akka ummatiin islaamaa addaan qoodame. Walaakin nuti akka ummata islaamaa wanni nurraa barbaachisaa maali? Addaan wal qooduu dhabu. Sani Rabbiin nurraa jaalata. Addaan wal qooduu dhabuun, addaan babbahuu dhabuun maal, haala akkamiitiin tiisina? Qur'aana Rabbii qabachuudhaan, hadiisa Rasuulaa jabeeffachuudhaan, haqa namatti haqa yaamuudhaan, waan nama haqa kana hin qeebalu je'ee kanarraa maqe ummata kanallee ummataaf ibsuudhaan haqa kana tiifamuu qaba. Tokkummaan saniin dhufti jechuudha. Baarakallahu fiikum. Tokkummaan saniin dhufti jechuudha. Namni san didee karaa xurree biraa qabate hoo ittuma dhiifama jechuudha. Ittuma dhiifama jechuudha. طيب، sahaabaan Rasuulaa salawaatullaahi wasalaamuhu alayhi, obboleeyyiin islaamaa, haqa Rasuulliin fideen kana fudhatanii wal qooduu hin qabnu, addaan bahuu hin qabnu, waan Rabbiin itti nu ajaje dalaguu keessatti tokko ta'uu qabna ja'anii wal jabeeffatanii deeman. Wal jabeeffachuu san keessaa ummanni garii itti dhufe sahabatti argaman. Warri dura argame, warri akka khawaarija argamee jira. Argamiinsa isaaniitillee Rasuulillee sallallahu alaihi wasallam dubbatee jira. Argamiinsa kana keessa lakki nuti namati islaamaati, khawaarija ta'ullee tokkuma taana ja'anii walitti qabamanii khawaarija wajjin hin deemne sahabaan ridwaanullahi ajma'iin. Taabiintootiin waliin hin deemne. Maal godhan? Addaan bahan. Warri khawaarijaa hanga deemaniiti biyya Harawraa ja'an sanitti hanga qubatan takkatti. Hanga warreen islaamaa, warreen sahaabaa ummata saniif maqaa baasanitti. Maal ja'aniin? Hadiisa Muslim keessatti Rasuula salawaatullaahi wasalaamuhu sahabaa lakkisee deeme dhageeffadha. Ijjannoon isaan fudhatan, waan isaan godhan haa laallu haqa qabatuu keessatti. Abdallah ibn Umar, Umar ibn Khattab, namtichi tokko bira dhufeetiti Abdallah ibn Umar keessatti biratti dhufeeti, hadiisin fil Bukhari, Bukhari keessa jira. Aboo, ummata gariitu dhufe, warra qadara keessatti rakkina qabu jennaanu itti himi je'ee. An isaanirra qulqullaawa, wahum buraa'u minni. Anilleen isaanirra qulqullaawa, isaanilleen anarra qulqullaawa akka ta'an itti himi jee Rasul yani Abdallah ibn Umar jechuudha. Ijjannoo kana fudhatan. Maal godhuudhaaf? Ummata islaamaa tokkummaa dhaabuudhaaf jechuudha. Akka qadariyyaan keessan seennee fi irraa qulqullaawan. San booda hadiisa nuti hundinuu beenu ka Imaamu Nawawi arba'iina keessa kaayesani, hadiisu Jibriil san eegasi Abdullah ibn Umar abbatti galchee hadiisa san odeesse jechuudha. Abbaan kiyyar naa odeesee jeen. Akkasitti hadiisa Jibriil san odeesse jechuudha. Kun cufa maal nu garsiisa? Ijjannoo sahabaan haqa kana ibsuudhatti isaan tarkaanfii isaan fudhatan laalla jechuudha. Akkanumatti walii dhaamanan. Wakadhaalika hadiisa namtittiin takka dhufteeti Aishaadhaan radiyallahu anha, aboo yoo dubartiin haydii itti dhufte salaataa fi soomana lachuu qadaa baasti moo akkami jennaan gaafannaanu, ahruuriyyati anti, ati ahruuriyyaadha jetteen. Maali haruuriyyaan? Ummata kawaarijaatutu jira. Reefu akkuma isiniin jeesanitti dirree harooraa jedhanitti walitti qabamanii sababa saniin itti yaaman. Sababa saniin itti yaaman bakka isaan qubatan sanitti haruuriyyaa jedhaniin warra shi'a warra kawaarijaan. Eenyu baaseef? Sahabaa baaseef. Hadiisa kana maaliif hin fide yaa obboleen Islaamaa? Akka gaariin na caqasa. Amantii tanas tiisuudhaaf sahaabaan warrin salafaa nu dura dabre tarkaanfiin isaan fudhatan heddu. San keessaa warra baaxilaatiif maqaa baasan. Warra baaxilaatiif maqaa baasan. Lammaffaa, warra baaxila irraa qulqullaawan. Warra amantii keessatti baasa fide irraa qulqullaawaniiti nuti isinirraa himitii jaan irraa qulqullaawan. Tarkaanfii kana fudhatan. Sababa saniif diinnin amantiin qulqulluun amma nuti mataa dhaabnee ahli sunna wal jamaa wal jannu kuni sababaa sahaabaan tarkaanfii akkanaatii fi kana fakkaatu fudhatanii jiran jechuudha. Tanaafu qabxiin tiyya maali asirratti? Durarra durirra hanga ammaatti warrin haqaa warra baaxilaatiif maqaa baasa. Irraan deebi'a. Durirra hanga ammaatti warrin haqa qabatee deemu warra baaxilaatiif maqaa itti baasan. Waan hedduu hundeefatanii. Waan hedduu hundeefatanii. San keessaa warri amma dubbanne akka Aishaan radiyallahu anha hadiisa keessatti dubbatte kana khawaarijaan yaani haruuriyyaa jedhanii maqaa itti baasan. Durirra hanga ammaatti warrin haqaa warra baaxilaatiif maqaa baasan. Eegasi ammallee warra khawaarijaaf khawaarija jedhanii maqaa baasaniif maaliifi? Akka namni ilmi namaa isaanii hin dagatamne jechuudha. Akka irraa of eegan jechuudha, baarakallahu fiikum. Akka maal godhan? Akka irraa of eegan. Wakadhaalika warrin haqaa amma warra haqaatu warra baaxilaaf maqaa baasu dubbachaa jirra. San keessa ashaa'iraan gama aqiidaatiin dogoggorte. Warra aqiidaa kana warra haqa aqiidaa tanaan dogoggore ashaa'iraan ja'aniiti maqaa itti baasanii irratti walii galan. Eenyu hundeeffataniiti? Namticha isaan kana bu'uura lafa kaa'e Abi Muusa al-Ash'ari jechuudha. Maqaa isaatti maal godhan? Isatti maqaa isaatti bu'uursaniititi ashaa'iraa ja'aniititi maqaa itti baasan akka ilmi namaa muslimni irraa tiifamu. Yoo maqaa kana baasan ummata islaamaa addaan baasuufi? Laa. Ummata islaamaa addaan qooduufi? Laa. Maaliif maqaa itti baasan jennaanu akka ilmi namaa muslimiin isaanirraa iftiisu jechuudha. Warra jahmiyyaa jedhaniin Jahbi ibn Safwaan warra aqiidaa tana qopheesse kana maqaa isaatiin warrin haqaa warra baaxilaa maqaa baase irraa of eegaa jedhaniin. Almaaturudiyya ummata aqiidaa keessatti dogoggora guddaa dogoggore kana keessa maturudiyyaa jedhanii maqaa itti baasan. Eessaa fida maqaa kana? Abi Mansuur al-Matrudi al-Matrudi isatti hundeeffatanii maqaa itti baasan maturudiyya. Al-Ashaa'ira, Al-Khawaarij, Al-Jahmiyya maqaa itti baasan jechuudha. Kanaafuu asirratti wannin asaasa walii keenyu namni warri haqarra jiru warra baaxilaatiif maqaa baasuu ture ammallee baafamaa jira. وكذلك إخوان المسلمين isaan kunilleen xiqqoo addaan haa jiraatu malee akkaataa maqaan isaanitti bahe li'annahu maqaa kana isaanuu baafatanii jiran nuti ikhwaana muslimiin ifiin ja'anii. Qabxii ikhwaana muslimiin boodarratti yookaan immoo teessoo biratti itti dhufna, walaakin asaasa kana naaf hin lakkisina, asaasa kana naa qaba. Wakadhalika akkuma sanitti warrin haqaa warrin baaxilaa warra haqa qabuuf maqaa baasan. Irraan isinii deebi'a. Warri baaxilaa warra haqaatiif maqaa baasan. Maaliif jennaanu haqa isaanii kana babal'ifachuuf. Haqa isaanii kana dhooysuuf. Yani baaxila isaanii kana dhooysuuf. Baaxila isaanii kana akka namni fudhatuuf warra haqa qabatee deemu kana maqaa itti baasan. Amma qabxii lammadarra jirra, baarakallahu fiikum. San keessaa alhashawiyya. Warra duriirraa hin baana. Almujassima. Mujassimaa ja'aniititi warrin baaxilaa warra haqaadhaaf maqaa baasan. Almu'axxila ja'aniin. Mujassimaa maaliif ja'aniin? Sifaa Rabbii subhaanahu wa ta'ala waan Qur'aana keessatti dhufe, waan hadiisa Rasuulaa keessatti dhufe Rabbiif ni mirkaneessinaa kanarratti warrin akka Ashaa'iraatii fi warra Maatruudiyyaan maal ja'aniin? Mujassimaa ja'anii maqaatti baasan. Isinii galte moo hin galle? Wakadhaalika zamana ammaa kana keessatti Wahhaabiyyaa ja'aniititi warrin baaxilaa warra haqaadhaaf baase. Eenyutti hirkisaniiti? Sheekh Muhammad Abdul Wahhaabitti hirkisaniititi Wahhaabii firraa eegaa, Wahhaabiyyaa firraa eegaa jedhan. Isinii galte? Warra baaxilaatutu warra haqaatiif baase. Haala kanaanii deemaa jira. Durirraa hanga ammaatti jechuudha. Durirraa hanga ammaatti. Tayyib. Warreen haqa qabatee, haqa jabeeffatee diina Rabbii faffacaasu akkuma duraan durarratti dabarsine sanitti ummata haqarra jiru kuni ummata baaxilaa akka ummata keessan facaaneef raddi itti godhan. Sahaabarraa eegalee hanga ammaatti jechuudha. Hanga ammaatti maal godhan? Raddii kana jabeeffatanii irratti raddii godhan. Haada manhaju ahli sunnati wal jamaa. Boodatti itti dhufna raddii kana warra didu. Raddii jechuun nama kararraa maqe tokko kararraa maqee ifii maqee namallee kararraa meesisuudhaaf namatti as bahee kitaaba barreessuudhaan waan adda addaa godhuudhaan jallina ummata islaamaa keessatti nama facaasu kana maal godhuudhaan namticha kana maqaa dhawanii, aboo namtichin kun kitaaba isaa keessatti bakka akkanaatti waan akkanaa godhe, waan akkanaa balleesse ja'aniitti maal godhan? Dirree baasan. Sababa saniifi arraan tana mataa ol qabannee deemna jechuudha. Eenyu fakkiin isaanii? Fakkiin isaanii sahaabaa warra salafaati. Tanaafuu yaa ummata islaamaa, yaani muqaddimaan tiyya tana fakkaatti. Kana daranillee bal'isuu barbaadee ture, walaakin sa'aan nuuf hin geessu. Eega kana barre booda, yaa obboleen islaamaa, Rasuulin sallallahu alaihi wasallam sahaabaa lakkisee eega deeman booda sahaabaan amantii kana qulqulluu kana ummata itti aanu, isaanitti aanu, warra taabintootatti, warri taabintoota, warri taabintootatti haala akkanaatiin amantii islaamaa kana gaggeessan. Maqaan biraa hin barbaachisu ture. Hundin islaam nuti islaama jedhan warri sahabaa taabintoota, li'anna bocoliinsiin akka malee lafa qabatee hin jabaanne ture. Walaakin lakkuma bocoliinsiin karaa adda addaatiin jabaachaa deeme dura maal godhan? Shi'aan gaafa argamte shi'aarra addaan bahuudhaaf sunnii ja'aniiti maqaa baafatan warreen islaamaa. Amantiin teenya islaama dhuga waliigala, walaakin bimuqaabilati shi'a, warra shi'aa, warra Rasuula sallallahu alaihi wasallam jala deemuu didee warra sahabaa kafarsiisu, warra sahabaa jala deemuu diduu keessa warra sahabaa kafarsiisu kanarra adda bahuudhaaf sunnii jedhan. Sunnii fi shi'atti akkasitti addaan beekameetiti oofamaa ture. Ummatiin islaamaa sanii dalagachuu ture. Taqsiima kana keessatti namni wal dura dhaabbatee hin jiru. Limaadha? Li'annahu tamyiiz, adda bahuudhaaf, warra shi'aatirra adda bahuudhaaf sunnii jedhan. Maqaan sunnii kun eessaa dhufe? Qur'aana keessatti nuti sunnii jaa'if yaamaa jechuu jira hin jiru. Walaakin min baabi tamyiiz, adda bahuudhaaf kana jechuu, baarakallahu fiikum. Tamyiiza kana godhuudhaaf maqaa kana baafatan. Oduma akkasitti deemanii khawaarijin dhufuu jalqabe. Warra ashaabu raa'itu dhufuu jalqabe. Warra Qur'aana fudhachuu didee, maali, hadiisa Rasuulaa fudhachuu didee, lakkii nuti Qur'aanuma qofa qabna ja'uu kuni nam ummanni akkanaa kun gizee argamaa dhufe ahlul athar jechuun maqaan baafachuun dhufte. Warra Qur'aanaa fi hadiisa jala deemnu ja'anii dhufuu jalqabame jechuudha. San booda akkasuma deema ahlul athar, ahlut tawhiid, ahlus sunna wal jamaa, maqaan kun akkanasitti wal dabraa dhufe jechuudha. Kuni waan. Ragaadhaan tokko tokkotti bira dhaabbannee, insha Allahu ta'ala, fuula duratti wal garsiisnu jechuudha. Ammoo har'aan tana akkuma ilaana gubbatti agartan sanitti, maqaan salafiyyaan jiruun kun as argamaa dhufe. Zamana durirraa hanga ammaatti jechuudha. Zamana durirraa hanga ammaatti jechiin salafiyyaa jiru argamaa dhufe. Maali salafiyyaa jechuun, yookaan immoo salafii jechuun, salafa jechuun maal jechuudha? Namni islaama hunda baruu qaba. Ulamaa'iin gurguddoon ibsitee dabarsitee jirti. Salafa jechuun warra nu dura dabre, min as-sahaabati, keessaafuu sahaabaa jechuudha. Isaan jala deemna jechuun as-salafiyya. Karaa isaan bahan san jala deemna jechuudha. Malee waan biraatii miti. Kana fudhachuudhaan baxsii kanaa keessa akka gaariitti keessa hin deemnu, yeroo biraatti deebina. Arraan tan ammoo wanni akka gaariitti durarraa jalqabnee waa xiqqoo xuxxuynu maali? Warra maqaa salafiyyaa kana balaaleffatuutu dhufe. Maaliif balaaleffatanii itti as deemuu deemna jechuudha. Kawaarijaatu argame. Dogoggora kawaarijaa haa laallu. Maaliin kawaarijni dogoggore yoo ka jennu taate, Qur'aanaa fi hadiisa jala hin deemnuu ja'aniitii miti. Qur'aanaa fi hadiisa akka lubbuu isaaniitti hiikkataniiti. Asirratti naa qabadha. Shi'aan argamte, shi'aanleen nuti Qur'aana Rabbii hin fudhannu ja'aniitii miti. Ammoo Qur'aana Rabbii subhaanahu wa ta'ala akka fedhii ifitti fassarataniiti sahaabaa jala deemuu dhiisiiti. Sahaabaayyuu miila jalaa dhawan. Awwal shay wanni isaan godhan maali shi'aan? Waan fedhan amantii islaamaa keessatti dubbachuudhaaf, aqiidaa fedhan aqarraruudhaaf isaan wanni godhan maali? Shi'aa tana warri shi'aa maal godhe, baarakallahu fiikum, sahaabaa fuudhaniititi if jalaa dhabamsiisa. Kafarsiisuudhaan. Isaanitti deebi'uu hin qabnu jechuudhaan. San booda amantii keessatti waan isaan fedhan dubbachuu jalqaban jechuudha. Kun cuftinu maali? Sababa sahabaa jala deemuu dhabuudhaan. Sahabaa jala deemuu dhabuudhaan. Kanaafuu namni tokko karaa diriiraa qabachuudhaaf akka kawaarijan taane, akka shi'aan taane, warreen suufiyyaatilleen maal godhan? Sahabaa jala deemuu dhiisaati. Qur'aanumaayyuu akka lubbuu isaanitti fassaratan. Akka sheekni isaanii sheeka xariiqaa fassaran sanitti jala deeman. Suufiyyaallee wanti jallatte Qur'aana jala hin deemnu jaaniitii miti, yaa obboleen Islaama. Qur'aana kana akka lubbuu isaan fedhanitti fassarataniiti. Firqaan hundinuu yoo walitti qabne sahabaa jala hin deemnu. Qur'aanaa fi hadiisa akka isaan hubatanitti malee, akka isaan hubatanitti odoo hin ta'in akka nuti hubannutti jala deemnaa. Sani wanni isaan barbaadan. Eega san taate, ulamaa'in durirraa hanga ammaatti eega akkas taate, namni tokko najaa ka bahuu danda'u, nagaya ka bahuu danda'u maali? Yoo sahaabaa jala deeme nagaya bahaa lafa kaayame jechuudha. Dhiifama inshaallah. Nama sahabaa jala deemeetutu najaha bahaa aqarrarran jechuudha. Arraan tana kunooti maqaa salafiyyaa tana warra inkaaru jira guutumattu. Sadarkaa qaban ummanni kun. Kan duraa warra salafiyyaa tana inkaaru jira guutumattu. Guutumattu jechuun namni tokko salafiyyaa da'wa salafiyyaatiin oofa ifiin jechuun qabu. Namni tokko salafiyyaa ifiin jechuun qabu. Nuti salafa jala deemna jechuu ifiin qabu. Tasmiyaa if godhuun qabu ja'aniiti warra inkaaruutu dhufe. Guutumattu. Warri lammaffaa immoo warra lakkii salafiyyaa jechuun humaa rakkoo hin qabu. Walaakin warra salafiyyaa himatuutu dhufe warra ja'utuutu jira jechuudha. Rakkinni isaaniitii fi maalummaa isaanii arra waliin haasa'uudhaaf hanga xiqqaa tokko, hanga muraasa tokko waliin deemna jechuudha. Ala kulli haal. Amma nuti gama moodu'aa keenyaa akka gaariitti gizee seenuuf deemnu, warri da'wa salafiyyaa tana jibbu yookaan immoo warri salafiyyaa warra himatuutu dhufee ifirraa eegaa jedhee warri iyyuu jiru kuni, maaltutu warra salafiyyaa kanaa fi isaan jidduu maaltu argame? Maal irraa jibban? Waan irraa jibban kana haqiiqaa isii hin dubbatan. Amma dubbachuu jalqaban, takkaa lama dubbachaa jiran. San viidiyoodhaan amma walitti deebina jechuudha. Akka warra Anasii fi akka warra Jamaal Aliiti jechuudha. San walitti deebinee waliin laal Jamaal Hajii jechuudha. Asumarra nuutu nu dhageeffadha. Maal irraa jibban? Wanni isaan dubbatan harka 90% wanni isaan lafa kaayatan maali? Ummanni kun nama arrabsa. Kalaam mujmala. Ummanni kun nama kafarsa. Kalaam baaxulun wa mujmala. Lammaffaa, ummanni kun namuma hunda kararraa hin jiran ja'aniititi maal godhan? Kararraa meeysan. Haadha kalaam mujmala itti dhufna, walii bayaansina. Ulamaa'ii teenya takkalleen haqarra hin jirtu ja'aniititi onumaayyuu ni kafarsiisan ja'an. Innaa lillaahi wa innaa ilayhi raaji'uun. Hangam takka qalbi afaaniin arrabaan dubbachuun kuni hangam takka isaanitti akka hin ulfaanne min al-ajab al-ajaa'ib. Amma isaan sababaa dubbatan kana dubbatan. Sababaa isaan afaanin dubbatan kanallee deebisaa itti deebisna. Walaakin sababni kanaa miti, yaa jama'atil kiraam. Wallaahi kanaa miti. San waliin haasawin akka gaaritti arraantan. Sababaan isaan ummata salafiyyaa kana ciniinan, awwal shay, ad-da'watu salafiyya qadiiman wa hadiitha, wanni isaan dura dhaabbatan ta'siisu al-jamaa'aat. Adamu al-jawaazi ta'siisu al-jamaa'aat. Akka gaarii na dhageeffadha. Jamaa adda addaa uumuun argamsiisuun shari'aa islaamaa keessatti hin hayyamamuu ja'aniititi durirraa hanga ammatti da'wa salafiyya, da'wa ahli sunna wal jama warreen oofu waan kana dubbatan. Kun isaanii fudhatamuu dide. Abadan. Fakkeenyaaf, ikhwaan muslimiinitu mul'ate. Warra tabliiqaatu mul'ate. Hizbu tahriiruu mul'ate. Ummanni kun durumaanuyyuu argamuu hin qaban jedhan. Odoo raddi ittiin goone duratti. Maal jechuudha, yaa obboleeyyan islaamaa? Akka gaariitti dhageeffadha. Maaliif jama'aan argamuun, jama'aan assasuun hin hayyamamtuu maaliif jaan ulamaa'iin? Ulamaa'iin zamana kana jirtuus akka Sheekh Albaani rahimahullahu ta'ala, akka Sheekh Fawzaan, akka Sheekh Uthaymiin, Ibni Baaz, cufti isaanii jama'aan assasuun maali hin baqqa'u jaan. Ummanni kaan immoo humaan qabdu jaan. Maaliif jennaanuu, yoo hin baqqa'amu jaate, ikhwaana qabi, tabliiqa qabi, cuftinu bishaan jala yaa'ee jechuudha. Yoo ati lafaa kaatee waa'ee tabliiqaa dubbatte, lafaa kaatee waa'ee khawaarijaa dubbatte, lafaa kaatee waa'ee ikhwaanaa yoo dubbatte, namni dubbachuu hin qabu jechuudha. Li'annahu ta'asiisa argamiinsin isaaniitu dogoggara. Maaliif dogoggora ta'e? Al-awwal. Wanni dogoggora ta'eef, akka ulamaa'in lafa nuu keessisanitti, awwal shay yukhaalifuuna kitaaba Allah. Ta'asiisa godhuudha kanaan quraana rabbii dura dhaabbatan. Wa'tasimuu bihablillahi jamii'a. Aayata tanaa fi aayata hedduu khilaafan. Aayata hedduu tokko taha. Addaan hin qoodaminaa jee Rabbiin subhaanahu wa ta'aala. Yoo ati lafaa kaatee jamaa takka assaste, jamaa namtichin assase saniitu jira. Namtichin assase suni heera lafa kaayee jira. Heera lafa san lafa kaayame qur'aanaa fi hadiisaan wal faalleessullee irra hin kaayenne. Heera lafa kaaya. Masalan, warra tabliiqaa fudhannu. Na caqasaa, yaa obboleen islaamaa. Bakka kamitti warra salafiyyaa ciniinanii akka gaaritti isinii hubatuu qabdan. Isinii galuu qabdan. Isinii galuu qaban. Waan hedduu oduma dubbachuu jirru hanga ammaa callisaa jirra miidiyaa irratti. Haqa nu bira waan hin jirreef hin sahina. Amma booda wanni isaan barreessanii fi wanni isaan dubbatan tokko yoo deebisaa deebisnee malee hin ta'u, baarakallahu fiikum. Ammoo wanni amma dubbii tana dubbadhuuf isinii haa galtu. Maaliif warra salafiyyaa kana ciniinanii isiniif haa galtu, baarakallahu fiikum. Amma dubbii ittiin deebi'a. Laa yajuuzu ta'siisu ayyi jamaa. Jamaa uumuun hin baqqa'u. Khalaas. Maaliif? Quraanaa fi hadiisa faalleessiti. Akkamitti quraanaa fi hadiisa faalleessiti? Li'anna Rabbiin subhaanahu wa ta'ala tokko taha amantii islaamaa keessatti eega Rabbiin ji'e booda, warra tabliiqaa haa fudhannu. Warri tabliiqaa wanni isaan yaadan maali? Wanni isaan yaadan addunyaa tanarratti namni islaamaa jiru hundinuu jallinarra jira. Hanga khuruuja bahu, hanga guyyaa 40 bahu, hanga jamaa teenya tahu, namni tokkolleen kararra hin jiru sin jedha. San maaltu isaan geesse? Wanni sanitti isaan geessee jama'aan uumamte. Eenyutu uume? Muhammad Iyaas namticha jedhutu uume jechuudha. Amata 90 dura. Maalitti uume? Manaama rafeetitiin gizee manaamatti Rasuula argeetiin Rasuulin jamaa tabliiqa assasinaan jee siin jedha. Subhaanallah. Tanaafuu da'awaa salafiyyaa warreen uumu sheekkootiin hundinuu tabliiga kana wanni irraa dubbatuuf tanaaf jechuudha. Isiniifin hima yaa obboleen Islaamaa, gaafa Dirree Dhawaa achitti nal'ee guddadhe. Gaafa tabliiga baanu jalliina isaanii keessa sheekha kitaaba taa'ee barsiisu kana, majlisa barsiisu kana, wallaahi halkan kaaneetiti du'aa'ii goonaaf ni boonya. Yaa Rabbi, sheechicha kana qaceelchi. Yaa Rabbi, sheechicha kana qaceelchi jennee boonya. Maaliif boonya? Tabliiga baasii, yaa Rabbi qaceelchi. Nu waliin 40 haa bahu, nu waliin amata 1 nu waliin haa bahu jenneeti boonya. Jalliliin kanaa achi ni jirti. Akhiiran wani isaan irraa addaan baheef ka'eetitiin kitaabaan baradhaan je'een. Kitaabaan baradhaa gaafa san masgida Jumaatti Sheekh Abdurrahman Damootaa rahimahullahu ta'ala rahmatan waasi'a. Rabbi rahmata guddaa godhuu fi sheekha kiyya ka duraa jechu. Amata meeqa duratti? Amata 20 duratti jechu. Ka'eetiin Sheekh Abdurrahman Damootaa biratti barachuudhaaf dhaqe. Yoon barachuudhaaf dhaqe, warrin tabliiqaa na arke, warrin waliin da'awaa baanu. Aboo, kunooti Khaalidi jamaa tabliiqa maali deemeetitti kitaaba barachuu jalqabee ja'anitti na himan. Yani jama'aan hangamitti hangam takka hammenya isiitiin isin himuufi malee waan biraatiif miti. Aboo, ati Khaalidi deemteetitti kitaaba barachuu jalqabde ja'anii naan lolan. Immaa tabliiqa dhiisi, immaa diina kee baradhu naan jaan. Maali, immaa diina kee deemi baradhu, immaa wanni ati gootu maalitti da'awa tabliiqatti jabaadhu jaan. Laa je'een. Eega da'awaan tuni diina barachuurraa na dhorkitu, yoo kana dhorkitu taate, nin dhiisaan jeen da'awa tabliiqa keessa. Akkasittiin addaan baane. Amma wanni isin himeef, yaa obboleen Islaamaa, da'awaa jama'aan uumamtu hundinuu Qur'aanaa fi hadiisa jalan deemtu. Abbuma jama'aa san uume san jala deeman jechuudha. Wanni tana isinii fideefi warra da'awa salafiyyaa tana inkaaruu, warrin isaan kunilleen jama'aa ji'u, akka booda gizee isinii ibsu isiniif haa galtuufi. Namni da'awa salafiyyaa assase tokko hin jiru. Namni dura assase eenyu? Rasuulullahi sallallahu alaihi wasallam. Abadan. Boodatti deebinaa, asumatti naa qaba. Amma dubbiin teenya maalirra jirti, yaa obboleen Islaamaa? Jamaa assasuu keessatti dura dhaabbatan da'awa salafiyyaa. Jamaa assasuu keessatti namni dura dhaabbatu hin jiru hawaasa Islaamaa keessatti illaa da'watu salafiyya. Ta duraa maal jenne? Wanni dura dhaabbataniif maali jennee, baarakallahu fiikum? Li'annahu jama'aan assasuun hin jirtu. Jama'aan assasuun hin jirtu. Maal jenne sababa? Awwalan tukhaalifu kitaaba Allah jennee jirra. Hanga amma wani isin ibse sani. Lammaffa, alwalaa wal baraa ala asaasi da'watihim, ala asaasi jamaa'atihim. Nama tokko jaalachuun, nama tokko jibbuun, nama tokko ifitti maxxansuun, nama tokko ofirraa fageessuun asaasa maalii godhan? Asaasa jama'aa sanii godhan. Saniif jama'aan adda addaa uumamuun maal taate akka hin hayyamanne ulamaa'iin kalafa keessa jechuudha. Asbaaba hedduutu jira. Asbaaba hedduu san keessaa kan lammaffaa maali? Alwalaa wal baraa, yan'aqiduuna walaa wal baraa ala asaasi jamaa'atihim. Jamaa isaan irratti nama jamaa isaanii taate ifitti maxxansan, ayyan man kaan, nama fedheyyuu haa ta'u. Abba fedhe haa ta'u. Warri Ikhwaana Muslimiin masalan haa fudhannu. Yoo ati warreen Ikhwaana Muslimiin jamaa keessaniin seena yoo je'een, maaliif Ashaa'iraan tahin, maa Suufiyyaan tahin, maa Khawaarijan tahin, abba fedhe maan tahin, hoottuma ja'aniititi if keessa galchan jechuudha. Maaliif hammiin isaanii, ghammiin isaanii maali? Jamaa heddummeeffachuu. Warrin Suufiyyaa garee guddoo taphatan sababa jamaa Ikhwaanaa tanaan. Warrin Ashaa'iraa garee guddoo taphatan. Warrin Khawaarijaa garee guddoo taphatan sababa Ikhwaanaa kanaan Ikhwaana keessa seenanii jechuudha. Tanaafuu da'waan salafiyyaa laa kana cufa hin baqqa'u ja'anii dura dhaabbatan jechuudha. Maaliif jennaanu, Ikhwaana Muslimiin lafa dhaabe kuni, lafa kaaye kuni, qaa'idaa lafa kaayee jira. Qaa'idaan lafa kaaye maali? Nata'aawanu fiima ittafaqnaa alayhi wa yu'dhir ba'dunaa ba'dan fiima ikhtalafnaa fiih. Waan irratti walii galleetti waliin dalaynaa. Waan irratti wal dhabne immoo waliif obsinaa jedhan. Sheekh Ibn Baaz. Rahimahullahu ta'ala jecha kana, qaa'idaa kana gaafataman, akka malee dallananii qaa'idaan tun badduu akka taate dubbatan. Sheekh Fawzaan gaafatamanii qaa'idaan tun badduu akka taatan, qaa'idatu shayxaaniyyaa jedhaniin. Sheekh Albaani rahimahullahu ta'ala muhaadaraa kaamila irraa godhe. Baarakallahu fiikum. Maaliif jennaanu, fatraan duraa nata'aawan fi mattafaqna alayhi humaa rakkoon qabuu jee Sheekh Ibn Baas. Walaakin kalammadaa immoo ويعذر بعضنا بعضا فيما اختلفنا فيه، waan irratti wal dhabnellee wal baadhannaa, kuni maali, kuni tafsiila qabaachuu qaba. Ammoo tafsiila kana keessa yoo ilaallu, isaan maal jedhan? Waan fedhanitti wal haa dhabnu. Aqiida irratti wal haa dhabnu. Kaan fedhe yoo ka qabrii gabbaroo haa ta'u, ka fedhe haa ta'u, wanni guddaan nuti walitti dhufu jamaa teenya uumu. Maal goona jaan warri ikhwaanaa? Mootummaa islaamaa dhaabnaa jaan. Wallaahi kadhabu, kijiba. Dawlaa islaamaa akkamitti dhaaban? Kani ifiifuu warrin isaan keessa jiru hammeenya walii qabatanii, kaan ka rabbii isaatti sharraksiisu, kaan immoo nama hedduu walii qabatan. Keefa ya'tii nusrat Allah? Amata 100 guutuu akkas jechaa turan. Gaafa kaan Mursiin fudhate, Mursiin warra ikhwaanaati, moohaniitiitiin biyya Masrii fudhatan. Hal hakamu bikitaabillah? Kitaaba rabbiitiin bulchanii? Laa. Dostoora isaanii ol qabaniititi sanirratti maali, kunoo kanaan bullaa ja'aniititi ol qaban. Waan hukuumaan Masrii bultu sanitti bulchinaa ja'aniititi ol qaban. Laa, isan barcuma barbaadan, aangoo barbaadan. Gaafa aangoo argatan san maal godhan? Kunooti ja'an. Limaadha? Maaliif quraana rabbiitiin hin bulchine? Sababa lamaatu jira. Tokko nutumaatu godheef, tokko ifiif godhatan. Tokkoffaa maali? Durumaanuu isaan quraana rabbiitiin bulchuufii miti. Abbaan isaanii isaan kana assase kaayoon isaa aqiidaa islaamaatii fi aqiidaa qulqulluu fi raayaa islaamaa ol qabuufii miti. Barcuma barbaadaafi. Abadan. Mursi laala, dhageeffadhaa, YouTube keessa dhaqaati. نحن ما نريد شريعة الإسلام، دولة الإسلام، نحن نريد دولة المدنية جاءت تكست هاسوان أبدا suni barbaadi san godhan jechuu. Baarakallahu fiikum. Lammaffaa, sababa lammaffaa, yaa akhii, ummata islaamaa aqiidaa hin barsiifne, diina irratti hin jabeessine. Amma arra barcuma irra baateetti quraanaan isin bulcha jetta. Wallahi biyya Masriitiin ture, argeetiin jira hangam takka ummatiin islaama irraa fagaatan. Masgida yoo dhayxe nama hangam takkatu salaata? Ajaa'iba agarta. Ummata da'awa irratti, da'awaa kitaaba wa sunna irratti hin leenjifne. Arra barcuma barbaaduudhaan yeroo kee dabarsitee, gaafa kaan barcuma irratti baateeti kitaabaan hin bulchaa, abadan hin jirtu jechuudha. Ummanni nu ganaa, yaa abbalayyan islaamaa, warra tawhiida barsiisu, warra sunnatti nama yaamu arrabsaa, isaan dura dhaabbachaa deebiteeti immoo diinaan bulchuun hin jirtu jechuudha isaan biratti. Tanaafu haqiiqaan isaanii kana fakkaatti. Dubbii tanatti wani nu geessaa maali? Wani nu geesse maali? Gaayaan isaanii barcuma malee. Gaayaan isaanii barcuma malee waan biraatii miti. Tayyib, eega akkas taate, maaliifi warrin da'awaa haqaa qabna jechaa gizee warra ikhwaana irraa dubbatan, maaliif akka nama buseen qabdee qaamin hollataa? Tabliiqa irraa gizee dubbatte, gizee ikhwaana irraa dubbatte, warra ikhwaan muslimiin assase akka Sayyid Qutbii irraa gizee dubbattu, ija isaaniitutu dhiiga guuta, ni hollatan. Wallaahi, bihaadhi munaasaba, munaasabaa kanatti wanni isinii ibsu, amata 13 duratti Jamal Hajiitii miti, Jamal Aliyyi sa'aa 5 guutuu akka nama buseen qabduu hollachaati Sayyid Qutbirra. Akkamitti isaan mubtadi'a jetta? Akkamitti daalli jetta? Akkamitti ikhwaana irraa dubbatta? Saniin hiddi isaa hanga iitaa'u takkatti wal na mormuu ture. Wal mormuu turre. Amata meeqa callisaa baanee jirra. Amma immoo callisuun hin jirtu, abbal islaamaa. Yoo dubbanullee bilhaqi wa biladli, waan isin hin qabne hin jennu, waan isin hin qabne isinirra hin keenyu, walaakin waanuma isin dubbattan, waanuma isin qabdan dubbanna. Akka keessanitti kijibaa fi jallinaan hin dubbannu. Abadan, insha Allahu ta'ala. Yoo dogoggorrellee irraa deebina ummata irratti. Li'annahu namni haqa qabu, yaa obboleen Islaama, meeshaan isaa guddoon maali jennaanu, Qur'aanaa fi hadiisa. Wa aqwaali salaf wa aqwaali sahaaba. Sani meeshaan isaa guddoon. Warri baaxilaa ammoo laa, meeshaan isaanii kijiba. Meeshaan isaanii iftiraa namarra kaayu. Baaxila. Yoo dandeen harka isaaniitiin sitti dabru. Yoo dandeen immoo mana hidhaatti si darbu. Kana wanni godhaa bahan amata 13 duratti sheekkotii da'wa salafiyyaa nama yaamtu Awwadaa irra, Haramaaya irra meeqaan tan fuudhanii maqaa OLFtiin mana hidhaa geessan. San cufa ummata irratti baaneen dubbanne nuti. Abadan. Ka beeku ni beeka immoo. San keessaa ka amata 3 guutuu mana hidhaa Tigree keessatti sababa da'awaa salafiyyaatiin hidhamee kun as biyya takka biyya tana waliin jirra. Diree Dhawatti hidhamanii. Gaafa san Diree Dhawaa keessatti namni majlisa keessatti itti gaafatamaan nama teessisu hundi keessan ni beektan. Warri hin beeku ni beeka. Maaliif barbaachise? Yoo ati salafiyyaan haqarra hin jirtu jettee ka yaaddu taate, Qur'aanaa fi hadiisaan ummataaf ibsi. Ka fudhatu haa fudhatu, ka dhiisu haa dhiisu. Yoo kijibdees beynaka wa beyna Allah. Yoo haqa dubbattees Rabbiitu si arga. Tanaafuu harkaan namatti deemuudhaa fi nama hiisisuu fi kana hunda meeshaa eenyuuti? Irree eenyuuti? Irree jaahilaati. Min masaa'il jaahiliyya. Irreedhaan, mootummaadhaan, irreedhaan if dhaadachuun. Biyya Jimmaa keessatti yeroo ammaa tana keessatti baatii 6, baatii 3 warra itti faradamee jira. Kadiban wa zuuran. Da'wa salafiyyaatuma wanni godhaniif jecha. Akka Sheekh Shaafii. Limaadha? Yaa obboleen Islaamaa, kutaa biraa dhaqaa laala. Namuu da'awaa itti amanee godhaa jira. Babal'ifachaa jira. Dubbachaa jira. Yoo dandeesse hujjaadhaan itti dubbatan, khalaas. Maali gama uummata keenyaa gizee deebine maali roorroon tun cuftinu? Maali hidhaan? Maali wanta godhuun? Kana cufu hin barbaachisu jecha. Fakkeenyaaf yeroo biraallee itti deebina. Mee gurbaa Anas jedhan kana halaallu. Dubbii isaanii keessatti darasaa kakaasan, akka namatti bobbahan harka tahuu waan adda addaatiin maal godhan, darasaa tana namatti kakaasan. Waan inni ijoo dhageeffadhaa mee asirratti. Akka jirtutti harka isaanii jirti. Harka firqaa salafiyyaa jirti. Isiniif galaamii? Bakka isiin jirtu hunda nuyi takka takka beeynu. Wallaahi wabillaahi morma keenyaa murama malee asii gadi hin dhaabbattu firqaan tun. Isiniif galaamii? Maal jaa? Morma keenyaa murama malee firqaan tun asitti hin jaaramtu. Maal jechuu kun? Darasaan kana dhageessattee maal jetti? Asitti dhaabuu fi asitti dhaabuu dhabuun hujjaa ati ragaa ati dubbatutu murteessa. Yoo darasan ati kana si dhageeffattuu fi tabiraalleen wanni ati dubbattu Qur'aanaa fi hadiisa tahee waan haqaa yoo taate, hin yaaddawin, darasaan hundinuu si qeebalti waan ati jettu. Morma keenyaan nurraa dabra malee jechuun maal jechuudha? Lubbuu teenya kannina jechuun maal jechuudha? Shabaaba maalitti kaasuudha? Maalitti kaasuudha kun? Yoo agartan harkaan itti dabraa jechuudha. Kana malee wani biraa hin jirtu. Walaakin da'wa salafiyya abadan qadiiman wa hadiisan hujjaa Qur'aana ni kennitaaf. Hadiisa Rasuulaa ni kennitaaf. Aqwaala salafaa ni kennitaaf. Sani achi ka fudhate fudhate, kan fudhanne hin fudhan. Ka fudhate alhamdulillah, ka fudhanne Rabbii isaaf haa bayaansu ja'anii bira dabran. Hin jirtu akka nama sodaachisu abadan. Tanaafuu warri baaxilaa haqni isaanii, wantin isaanii, meeshaan isaanii maali? Nama sodaachisuudha. Kaan hidhuudha. Kaan maqaa addaa baasuudhaaf. Tayyib. Egaa gama jamaa'atti yoo deebine, dubbii teenyatti sii deebi'a, baarakallahu fiikum. Wanni nutii fi isaan jidduu jiru maali yoo ka jennu taate, maal jibban yoo jenne, mas'alaa nu jidduu jira. Akka isaan jaansanitti ulamaa'ii arrabsan, namuma arrabsan, sanii dabri immoo waan hedduu garaa nama nyaatanii kafarsiisan. Ja'aniititi ummata sodaachisan. Laa. Kun qacaca yaa obboleen Islaamaa. Waan irratti wal dhabne kanaa miti, mas'alaa diinaati. Mas'alaa khawaarijaati. Mas'alaa suufiyyaati. Mas'alaa shii'aati. Akkam akka taate itti dhufna, baarakallahu fiikum. Dubbii akkanaatii fi waan adda addaa waan inni dubbatu anasillee ergaa ergeetiin jiraaf. Koottu mee, waan ati dubbattu kijibaa fi dhara akka taate ummata irratti baanee waliin munaaqashaa goona jee gaafadheen itti hime ergaa achumaan calleesse. Telegiraama isaa keessa seeneetiin maaliifii dheessita, koottu ni haasona jennaan nu block nu godhe. Egasii Jamaal Haajii Jamaal Ali Jamaal Haajii taate. Jamaal Haajii baatii 6 moo kana duratti yaani WhatsApp irratti waliin dubbannee jirra. Koottu mee warra da'awaa salafiyyaa himatu kana maqaa itti baasu jirtaati. Koottu waliin jenna. Waliin xiqqoo haasofne turre. Kalelle itti barreesseetiin jedha, koottu. YouTube maaliif Facebook irratti baanee live waliin haasofnaan je'een. Abadan diiduu jira. Ammallee yoo kana dhageeffachaa jirtan, warri isa jala deemtanii fi warri muriida isaaniitillee geessaaf, koottaa. Nama arrabsan, nama kafarsiisanii qofa gurran duuchina. Abadan kootta wajjin haasofna. Baarakallahu fiikum. Tayyib. Nuti fi isaan jidduu rakkoon jirtu maali yoo ka jennu taate, reefu dubbii reefutu isinii deebi'a. لأنه عدم الجواز تعسيس الجماعات. جماعة uumuu abadan hin dandayamuu ja'anii daawwan salafiyaa lafa keessa. Kalammadaati immoo mas'alaa khawaarijaati. Mas'alaa maaliiti? Mas'alaa khawaarijaati. Akka gaarii na caqasaa. Bakka guddoo itti wal ciniinne bakka tanaa beekadha. Ammoo tana hin dubbatan. Maal irratti wal ciniinnee hin beekan. Maal hin dubbatan, ummataaf hin ibsan. Mas'alaa khawaarijaati. Walaakin deebi'aniiti nutiin khawaarija jedhan. كذبا وزورا. والله وثم والله يا جماعة الكرام. Akka nuti warri khawaarija ta'uu dhiisiiti. نحن أشد الناس على الخوارج. Warra khawaarija irratti warra akka malee itti jabaatee qabsootti godhu akka nuti taane والله يعرفون كما يعرفون أبناءهم. Akkuma Rabbiin Yahudaa fi Yahudaan jeesanitti ni beekan. Nama khawaarija ta'uu dhiisi, nuti ummata khawaarijatti raddii godhuu dhiisiiti, warra qaanqee khawaarijaa qabullee nu jalaa hin hafu. Raddi itti goona, walaakin kana hunda ni beeytan. Mas'alaa nutii fi isin jidduu jirtullee mas'alaa khawaarijaa akka taate ni beeytan. Khawaarija jechuun maal jechuudha? أول شيء الذين يكفرون بذنوب، يعني بالكبائر. Kana qofa qabatan isaan, kana qofa ummataaf ibsuu tattaafatan. Sababa saniin nuti khawaarija nun ja'an. Eessatti kafarsiisne nama haqaan maletti? Abada. وكذلك wanni guddoon sifaa isaanii keessaa يعني خروج على ولي الأمر، ولي أمر irratti isarratti fincila kaasuu. هذا من مسائل الخوارج الذين خرجوا على علي. علي irratti warri bahe. علي duratti رسول irratti tokkof, yani tokkoon isaa irratti bahee jira rasuula arraba isaatiin. Ali irratti bahanii jiran. Usmaan irratti bahanii jiran. Aliyyi isaaniitu ajjeese. Usmaan illee isaaniitu ajjeese. Maali rakkoon isaanii? Rakkoon isaanii بين الحاكم والمحكوم. Shari'aan Rabbii waan haakimaa fi mahkuuma jidduu shari'aan Rabbii waan keesse kana faalleessan. Warra haakima kana kafarsiisan. Mahkuuma kafarsiisan. Sani rakkoon guddoon nu jidduutti argamte jechuudha. Kanammoon dubbatan. Walaakin dubbatuu baatanillee hanga ammaatti namni jeenoomee as bahee dubbatu hin jiru. ولكن في مجالس الخاصة gizee waliin ta'an immoo waliin dubbatan. Warri dalafii salafiyyaa jiru kun mootummaa islaamaa tana isaan kana jabeessan, isaan irratti bahuun hin jirtu jedhan, warri madkhaliyyaan warri jaamiyyaa jedhanitti wajjin haasawan. Walaakin ummata irratti bahanii dubbatan. Walaakin akka fedhan dhooyfatanillee. Gaafa takka Rabbiin dirree isaan baasa. Akka Anas dhageeffadhaa waan inni jiru. Morma keenyaan nurraa cita malee firqaan tun asii gadi hin dhaabbattu, as qofaami, bakka biraattis gadi dhaabbachuuf hin teessu. Hanga lubbuun teenya itti wareegamtutti wareegama Abaash dura dhaabbannee kafalle san ni kafallaami, ni kafalla ammas. Isiniif galaami? Ulamaa'onni keenya tuqamanii, diin keenya tuqamee, maalummaa salafiyyaa baruu yoo barbaaddan dirqama. Maalummaa salafiyyaa yoo banuu barbaaddan kunooti ilaala. Qabxii guddoo ifiifuu dubbachuuf deema. Maalummaa salafiyyaa amma baate tana yoo barachuu barbaaddan. Siyaasaa biyya Arabaa beekuu qabdan. Namni isiin kaayamteef, wanni isiin jaaramteef mootummaa Suudii kursii jala jabeessuufi malee waan takka waan aqiidaatis hin beektu, waan aqiidaatis hin qabdu. La wanni isiin jaaramteef, sababaan isiin jaaramteef, wanni isin hundeeffatan maali? Mootummaa Su'uudii barcuma jalatti jabeessuufi. Subhaanallah. Deebi dhageeffadha. Namni isiin kaayamteef, wanni isiin jaaramteef mootummaa Suudii kursii jala jabeessuufi malee waan takka waan aqiidaatis hin beektu, waan aqiidaatis hin qabdu. Warri jala deemee jalaa garagale hedduun nu bira jira. Kun akkanatti dirree baasan jechuu, baarakallahu fiikum. Dhugaa isaati. Wanni guddoon harkaa wal qabnu waa'ee mootummaa Su'uudii qofa odoo hin ta'in mootummaa Islaamaa hunda waan shari'aan Rabbii gaggeessee nuuf hime san jala deemuu diddan. Masalaa tanatti khawaarija waafaqtan. San nuti isinirratti raddii godhaa baane, ulamaa'in gurguddoon warri salafaa hundinuu zamana kana keessatti illee hundi isaanii ammoo bakkin irratti wal ciniinne keessaa hedduudha, tokkoon tana jechuudha. Mas'ala haakima irratti hiriira bahuun, haakima irratti, haakima islaamaa tokko irratti hiriira ba'anii fincila kaasuun ni didan abadan. Sheekottiin isaan jala deeman ummata islaamaa gaafa dura hiriira ba'anii mootummaa islaamaa biyya Arabaa jirtu kana hunda irratti gizee bahan gabbahaniititi kunooti. Kun haqa keessan falmattanii bahaa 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 ja'aniititi waan Liibiyaan taate kunooti amma arguu jirra jechuudha. Waan biyya Masrii taateeti namni kumin meeqa ka dhume quba qabdan. Biyya Suuriyaa waan isin tahaa jirtu quba qabna. Eegasii waan Yamanilleen tahaa jirtu namuu quba qaba jechuudha. Kun cuftinuu ulamaa'ii ahli sunnaa dhageeffachuu didaniiti. Haakima irratti bo'uun hin jiru, usaa taa'aa mana keessan odoo ja'anii laa ja'an. Ammoo if duuba deebi'anii ammaan tan ammoo sheenaa'u jiran. لأنه قال قائل إذا أقبلت الفتنة، gaafa fitnaan dhufte، عرفها العالم، namni caalimaa ni hubataa, ni beekaa jedhan. Gaafa isiin garagaltee deemte immoo caalimaa fi jaahilaa fi namuu ni beeka jedhan. Fitnaa isiin waan isiin argamsiiste. Amma namni sheenaa'u jira jecha. Ummatiin kaafiraallee nutti kofalchiisan jechuudha. Alaa kulli haal. Mas'alaa guddoon keessaa ta walii harka walii qabnu san keessaa maali? Haakima nama islaamummaa himatu isarratti, aangoo isarratti fincila kaasuu dhabuun هذا ما وعد الله سبحانه وتعالى، kana waan Rabbiin baallama nu seensise, waan Rasuulli sallallahu alaihi wasallam hadiisa meeqa keessatti nu ibse, hadiisa 100 olitti. Sani didan kunooti. Sani da'wa salafiyyaa tana dura dhaabbatan, waan biraatii miti. Khaasatan biyya Su'uudii jechuudha. Akka ummatiin biyya biraa daaraa taateetiti diigamte maqaa sababa isaaniitiin, ammallee baarakallahu fiikum Su'uudillee akka silaa taate barbaadan. Akkas barbaadan. Amma gama Jamaal Haajiijiin isin geessa. Wanni nu jidduu jirtu rakkinni guddoon haakima jennee jirra, bulchaa jennee jirra. Rabbiin heera lafa kaayee jira. Rasuulli sallallahu alaihi wasallam heera kana nu ibsee jira hadiisa hedduu keessatti. Hangam takka ولو ضرب ظهرك وأخذ مالك، yoo duuda keessi garefelle, yoo horii keessirraa fudhellee, bulchaan tokko ka islaamaa tokko hanga kufrii irratti agartuu fincilatti hin kaasinaa jee Rasuul sallallahu alaihi wasallam. Hadiisa hedduu keessa. Hadiisa san cufa hin laalan jechuudha. Sammuu isaanii jala deeman jechuudha. Maaltu maal jala deeman jechuudha? Warra waan kana isaan jallisee fatwaa isaanii godhee isaan kana fikra warra ikhwaanaatiin jallate kana jala deeman jechuudha. Abada. طيب. Gama Jamaal Aliyyi gizee dhufnu, innillee bocaliinsa hedduu isa keessa bu'e keessa kitaaba tokko as baafate. Kitaaba akkanatti. Akka nama wahyiin samirraa buuteetti gammadee alhamdulillah summa alhamdulillah jedhu. Kitaabni sun kami? Walin laalluuf teenya, baarakallahu fiikum. Asirratti isinii baasa. Isinii mul'ata? Isinii mul'ata yaa jamaa? Yoo isinii mul'ate teksiidhaan naa ibsa, baarakallahu fiikum. Ni mul'ataami? طيب، yoo isinii mul'ate, Jamaal Haajii kitaaba kana Arraddu ala Adi'aa Salafiyyaa ka ji'u kana viidiyoo inni dabarsee hundi keessan quba qabdanii asirratti fideetiin jira. Achi siixuudha beeki. Ji'a amma keessa jirru kana dura. Viidiyoo kana quba qabdanii, warri quba hin qabne 00 kataba, warri dura, warri quba qabdan takka takka kataba. Lakki, viidiyoo kana warri Jamaal Haji viidiyoo inni facaase kana warri quba qabdan takka takka barreessa. Warra quba hin qabne 00 kataba. Quba qabdanii viidiyoo isaa kana? Viidiyoo kana quba hin qabdanii? Allah musta'an. طيب، quban qabdan viidiyoo kana. Viidiyoo kana irratti kitaaba tokko as kitaaba tokko if duuba kaayeeti, kitaaba kanaatutu warra salafiyyaa kana dirree nuu baasee je'eetiti viidiyoo gadhiisee ture. Arraddu ala adiyaa salafiyya kitaaba jiru. Kitaaba kana ummata irratti as baasee, alhamdulillah, kuno kitaaba kanaatti warri da'awa salafiyyaa warra salafiyyaa himatu kitaaba kanaatu addaan nuu baase je'eetiti dubbata jechuudha. Gammadee isin dhageesse tokko tokkotti, daqiiqaallee hedduudhaa miti, kitaaba kana akka malee faarsa. As gubbatti akkuma agartan kanatti maqaan isaa kana jedha. Namni kitaaba kana barreesse asumarratti akka agartan PDF kanarratti Abdulaziz ibn Mansuur al-Kanaaniy. Hatta maqaa namticha kitaaba barreesse kanaa hin dubbatu fitti. Li'annahu namtichi kitaaba illee miti, waan risaalaa xiqqoo takka. Risaalaa xiqqoo takka. Nama isa kana barreesse illee hin dubbatu. Li'annahu nama warra Kuweeti. Namtichi kun Abdulaziz ibn Mansuur ja'an kana warra Kuweeti. Warra nama sheeka beekameetii miti. Wala sheekummallee hin qabu. Warra waa babarreessu. Kitaaba barreesse illee waan qabu hedduu. Kitaaba kana malee Abdulaziz jedhanii. Innillee ammaa miti ka barreesse, xiqqo ture. Kitaaba kunooti warrin salafiyyaa himatu. Kitaaba saaxil isaan baasu arganne je'ee mataa dhaabee, akka nama wahyiin samirraa buutee fi gammadeetiti jidduu takka viidiyoo waraabuudhaan ummata burjaajeessuu ture. Kitaaba kana keessa maaltu jira? Kitaabni kun eenyu barreesse? Kana hunda insha Allahu ta'ala waliin laalluuf teenya. Baarakallahu fiikum. Kitaaba kana akkuma isinin jeese Abdulaziz ibn Mansuuritu barreesse. Nama ikhwaana fikraan isaatii fi adeemsisni isaa hundinuu ikhwaana ka ta'e. Warra da'wa salafiyyaa haqaa dubbatu kana xaanii godhuudhaaf kitaaba kana barreessinaanu, kitaabni kun YouTube maali, Facebook irraa, internet irraa baafatanii ammallee xabba'amee akkasitti walii qooduu jalqaban. Amma wanni guddoon da'waan salafiyyaa eega babal'ate booda, namtichi kun eega waan kana barreesse booda, da'waan tuni, ani wannin asirratti ibsuu barbaade, namtichi kun kitaaba isaa gubbarratti baaba lammaffaa ma'rifatu taariikh. Wa nash'ata haadhi tayyaar wa haadhihi aljamaa. Jama'aan tunii fi tayyaariin kun, jama'aan tun, tuutiin tuni yoom as baate taarika isaaniitiin ibsaa je'eti lakkoofsa lammaffarra kaaye. Kana immoo dubbatu viidiyoo isaa keessatti abadan Jamaal Haaji irra utaala jechuudha. Tayyib. Amma wanni jirtu da'wa salafiyyaa tan warra da'awaa salafiyyaa himatuu jaa. Yoo viidiyoo isaanii dhageeffattan yeroo adda addaatti warra salafiyyaa himatuutu dhufee jaa. Dubbii jecha isaanii kana keessatti eenyututu isaan dursee jira? Namticha kanaatutu isaan durse. Namticha kanaatu lafa kaa'eef, sheeka isaaniiti jechuudha Abdulaziz kun. Nama sheekaan sahina. Tayyib, innini jama'aan tun yoom uumamte ja'anii, akkamitti uumamte kitaaba kana keessatti kaayee jira. Maaliif bakka tana hin dubbisin? Maaliif bakka tana ummataaf hin ibsin? Hin dubbatu jechuudha. Kitaaba kana keessatti qaala Allah wa qaala Rasulullahi miti, baarakallahu fiikum. As keessa wanni jiru jamaa tokkootu jira. Jamaan san yeroo akkanaa uumamte, argamte, namniin argamsiisellee nama akkanaati. Isaan kun akkana, isaan kun akkana, sheekko sheekko. Namni fedhellee barreessuu dandeessu. Nama caalima Qur'aanaa fi hadiisatti irkatee waan akkanaati jee waan nama dubbatuu miti. Akka kitaabni kun namni samirraa bu'e sanitti ol qabee wanta dubbate jechuudha. Dhageeffadha asirratti waan inni jiru. Ji'a 3 dura, 4 dura beekadhu. Hin jarjarru inni dhiifne arra fadhii Rabbiitiin sheeka keenya, sheeka sheekanii, sheeka amma watar Bukaarii biyya teenya, Albaanii biyya teenya gaafadheen ture waa'ee kitaaba kanaa. Eega kitaabni isa kenname booda waan ajaa'iba sitti ta'u, rakkoo kitaaba kanaa jedhanii kan himanirraa si ajaa'ibsiisa. Yoo Feesbuuka kiyya hordoftanii ilaaltan, mee rakkoo isaa naa himaa gunje, gariin bakka itti kaayame hin qabuu jedha. Bakka itti kaayame hin qabuu jedhanii jiru. Kitaabni tokko gizee barreefamu bakka itti barreefame, bakka itti xabba'ame, eenyu muqaddimaa godheefi, li'annahu min amaanati ilm, ilmii amaanaadha tun. Kitaaba ummata keessa facaasuu deemta, namni katabe ilmiidhaan nama beekame ta'uu qaba, yookaan immoo namni muqaddimaa godheef ta'uu qaba. Abbaan fedhe kitaaba tokko yoo barreesse ulaagaa guutamuu qabu jira. Akka uummattu ulaagaa san gaafatamaa jaa sheechichi, dhageeffadha. Gariin nama muqaddimaatti godhe hin qabuu jedha. Dhugaa. Gariin ammoo arraba Sheekh Muhammad Amaan Jaamiitii keessaa hafee jedha. Shuf. Bara as keessa jiran jiru keessaa hafee. Hay haa arrabsu jechuudha jettee, lakki, toftaaf keessaa hambisanii inni ni arrabsaa jedha. Naam. Kitaabni kun, kitaaba amma inni kun akkana jiru asirratti mul'isu, asirratti isinii mul'isa. Baaba lammaffaa, ma'rifatu taariikh wa nash'ati haadi tayyaar wa haadhi aljamaa'ati je'eetiti abbaan kitaabaa waan asirra kaa'e yoo gad deebitanii ilaaltan, yoo amma inni kana dhaga'uu jiraatu taate, yoo inni amma abshiru Sheekh Ahmad Watar waan isaan ja'anii fi kana itti deebina insha Allahu ta'ala. Itti dhiisaa. Sheekha itti dhiisaa, baarakallahu fiikum. Itti deebina. Aliyyii Abduu, yoo ati munaaqashaa godhuu feete, yoo haasawa qabaatte, yoo dhaamsa qabaatte, koodii siifin erga, amma as keessa si baasa. Wajjin haasofna. Yoo nama ilmiidhaan haasawa jettu, waaqiidhaan yoo ni haasawa jette, itti koodiin sii kanna, as bahuu dandeessa. Alaa kulli haal. Sheekh Muhammad Amaan Aljaami rahimahullahu ta'ala irra guddaan keessan warri beektan natti fakkaata. Sheekha aalima guddaa addunyaan hundinuu beektu. Gaafa yeroo biraatti seenaa isaatii fi akkaataa isaa dubbachuuf deemna. Ammaan tana asirratti wanni dubbachuu barbaadu asirratti wanni dubbachuudhaaf barbaannu maal fi gaaffiin tiyya ta duraa yookaan immoo dhaamsiin kiyya ka duraa Jamaal Haajiitiif, kitaaba kana keessatti warra jamaa akkanaatu argamee gizee ji'u baaba lammaffaa maaliif namaaf hin qaraane? Eessatti uumamte? Maa eenyutu uume? Eessatti uumamte? Eenyutu uume? Maaliif uumamte? Abbaan kitaabaatu dubbate, ati maaliif dubbachuu didde? Wanni dubbachuu didee fi tokkoffaa isaatu beeka, nuti keessan seennu sun. Walaakin akka zaahiratti nuu mul'atutti achi gubbarratti maaltu barreeffame asiin waliin laalla jechuudha. Wayin amma asii dubbisuu deemu yoo wannin kun kitaaba inni dubbisu kanarratti ni jirti moo hin jirru dhufeeti mormuu danda'a jechuudha. Alaa kulli haal, inni maal jedha? Sheekh Muhammad Amaan Aljaamii rahimahullahu ta'ala, sheekha aalima guddaa. Sheekni aalima guddaan kun kan ilmi isaatiin, beekumsa isaatiin ulamaa'iin Su'uudii hundinuu i'tiraafa gootee fi masgiida Rasuulaa keessatti amata 30 ol masgiida Madiinaa Rasuulaa bakka inni itti barsiisu namaatu harka qabee agarsiise gaafa Madiinaa jiru. As taa'ee barsiisuu ture jedhan. Ammoo akka gaariitti na caqasa. Odoo kitaaba kana keessa hin dheenetiin khulaasaan isinii hima. Dubbii gabaabinaan isinii hima. Na waliin jirtani. Yoo na waliin jiraattan tokko tokko naa barreessa. Odoo san keessa hin seenneetitiin Allahu Akbar. Na dhageessanii? Naam. Alhamdulillah. Na dhageeffadha akka gaaritti. Kitaaba kana odoo ittiin deebine durattiin isinii ibsa. Amma Sheekni Muhammad Amaan Aljaami rahimahullahu ta'ala, Sheekh Muhammad Amaan Aljaami aalima guddaa Madiinatti amata 30 barsiise. Warra Carcari. Rahimahullahu ta'ala rahmatan waasi'a. Amma wannin gabaabbinatti wanni isinii ibsuu barbaadu, gaafa loolaa 1992 akka lakkoofsa faranjii, akka lakkoofsa hijirii 1411, zamana sanitti, zamana isinuu warreen gurraan dhageessan ni beeytanii, gaafa Saaddaam Kuweetii dhaqee Kuweet qabatee, san booda Kuweet booda Su'udiin qabadha je'eetitti tilmaamatee lafa kaaya. Sababa saniif gaafa san gaa Su'uudiin quwwaa Saadaam firraa ittisitu waan hin qabne jecha, isa kana akka isaa Makkaa fi Madiinaa fi biyya Su'uudii kana dhufee rakkoo irra hin geessinee fi ulamaa'iin walitti qabdee, mootummaan Su'uudii gaafa san jirtu maal ja'an? Kunooti aboo, akkana nu Saadaam akkana ja'ati, akkam haa goonu ja'anitti, quwwaa ajnabiyya, quwwaa mootummaa Ameerikaatti itti himaniititi, mootummaan Ameerikaa akka isaan achi hin dhufneef fuudhaniititi achi qubsiisan, sodaa isaaniitiif akka hin seenneef jechuudha. Yoo akkas godhani, ulamaa'iin gurguddoon lajna daa'ima, warri fatwaa, Sheekh Ibn Baaz, Sheekh Fawzaan, Sheekh Uthaymiin, cuftinuu ni jira. Sheekh gurguddoon cuftinuu maslahaa biyyaatiif ja'anii waan kana ni hayyamti ja'an. Humaa rakkoo hin qabdu ja'an. Naqa caqasa akka gaaritti. Dhibdeen bakka jirtu isinii himuu deema. Yoo isheennin ulamaa'iin gurguddoon tun akkasitti hayyamte, sheekota biraatutu jira. Heddullee miti. Gama sheekummaatiin jechuu kiyya. Sheeka guddaa dura dhaabbate keessa Sheekh Albaanii rahimahullahu ta'ala. Sheekh Albaaniititu ijjannoo tana dura dhaabbate. Lakki, mootummaa kaafiraatiin namni islaamaa gargaarsiifachuu hin qabu je'eetiti Sheekh Albaaniin waan kanarraa akka dura dhaabbatu yaada isaa ibsate. Isinii galtee? Tokko tokko naa barreessa. Isinillee akka hirribiin isin fudhanneef tokko tokko naa barreessa. Akka Sheekh Albaanii dura dhaabbate. Ammoo sheekootiin gurguddoon ta Su'uudii wanni kun ni hayyamamti ja'anitti murteessan. Yoo kana murteessanii godhamee lafa taa'e, baarakallahu fiikum. San durattuu ilaalcha warra khawaarijaa qabu, ilaalcha warra ikhwaanaa qabu, biyyuma Su'uudii kana keessatti warra Su'uudiitutu jira. Kaanuu mutarassidiin, warra akka gaariitti eeggachuu jiru carraa adda addaa mootummaa Su'uudii tana bittinneessuudhaaf. Mootummaa nugusaa tana bittinneessuudhaaf warra qophaawee taa'eetutu jira. Warra fikiraa khawaarijaa ka qabu. Akkamumatti mootummaa tana cabsina. Warra hirriba dhabeetu jira. Gaafa mootummaan Su'uudii yaani waraana Ameerikaa achi finnaanu, khalaas jaan. Carraan tun argannee jirra. Carraa tana fayyadamnee girgir godhuu qabna jaan. Girgirreessuu qabna jaan. Yoo akkasitti lafaa ka'an, ulamaa'iin gurguddoon wanni kun akka hayyamamtu dubbatan. Haadha mas'alul fiqhiyya. Sheekh Albaanii sirrii tahuu, ulamaa'iin gurguddoon ta'an sirrii tahuu, cuftinuu walii kabajaa qabaachuu turan. Sheekh Albaanii wanni kun hin hayyamamtu haa ja'an malee, ulamaa'ii kana hayyamte akka Albaanii, akka Sheekh Fawzaan, yaani akka Sheekh Usaymin kana hunda warra jallina je'eeti hin murteessine Sheekhni Albaaniin abadan. Li'annahu aalim min ahli sunna. Mas'alatu mas'ala fiqhiyya. Leessa mas'alatu aqiida gurguddoo irraa miti. Akkasii kabajaa waliin jiraachuu turan. Walaakin warri biraatutu wuttifatee lafaa ka'e. Shabaaba dammeessuu jalqaban kunooti ilaala. Mootummaa Islaamaa ifiin jechaatiin kaafira waraana kaafiraa biyya isii qubsiti ja'aniititi tahyiija godhan. Ummata kakaasan. Girgiriin takka lafaa kaate. Yoo sani Sheekh Muhammad Amaan Aljaamii faa innillee maal godhe waan akka gaariitti warra kana waan beeku jecha abalu sababa ikhwaanummaan isa keessa jirtu waan akkanaa keessa jira waan akkanaa keessa jira jedhee waa ikhwaanaa mujmalati dubbate. Nuti yaa obboleen islaamaa nuti islaama tokko jama'aa takka addaan nun facaasinaa ummata biraati biyya Masrii ikhwaanaatu dhufee nu facaasuu deema kana cufa je'eetiti waan kana ibsinaanu waan ibsa inni ibse kana shabaabni lafaa ka'ee maasha Allah jabaatee mootummaa isaa dura isaa cinaa dhaabbannaanu isa kana maal godhan ciniinuu jalqaban. Guyyaa biraa viidiyoo isiniif hin fida. Sawtii qofaan jira. Isa kana tumuutti fiigan jechuudha. Sheekh Muhammad Amaan Aljaamii masgiiduma keessatti. Amma sababa saniin shabaabni hundinuu dammaynaanu shabaabni hundinuu kaydii warra ikhwaanaa deemu kana dammaynaanu biyya ifii tiifannaanu ummanni maal ja'an kunooti sheekha kanaatutu jama'aa addaa takka uumee jama'aa salafiyyaa to mootummaa arshii mootummaa tana eeguudhaaf mukhaabaraata warra CIA jechuu mukhaabaraata jechuun warra basaasa gurguddaa Su'uudiiti ture jedhan sheechichi maqaa balleessan. Isinii galtee amma bakka tanatti ciniinan sheekha. San booda maal jedhan sheennin kun isa jamaa tana ta uume. Abalu ikhwaana, abalu khawaarija, abalu maarree kana eenyu fide sin jaan Muhammad Amaan Jaamitu fide sin jaan. YouTube keessa seenaa Aljaamiyya ja'a barreessa. Addunyaan gaafa sanirraa hanga ammaa warreen ikhwaana jaamiyyaa jedhan. Ammoo Ali Jamaal Haajii fi jamaan isaanii hin dubbatan kana. Ammoo gizee kophaa waliin ta'an immoo akka gaaritti waliin haasawan. Jamaa jaamiyyaati jedhan. Li'annahu namni itti dammaqa. Namaatu itti dammaqa yoo ulamaa'ii gurguddoo tana tuqe. Maal jedhan adiyaa'u salafiyya. Warra salafiyyaa himatu tokkootu dhufe siin jedhan. Walaakin sheekkootiin isaaniitii fi warri namticha abbaa kitaaba kanaatii fi ummatiin hundinuu jaamiyyaa jedhan. Maaliif isinilleen jaamiyyaa hin jahin? Ja'a as bahaatiin sodaatina. Abbaan ati kitaaba ol qabdee kunooti alhamdulillah jettee kitaaba kanaa dubbatee ka jettu kuni kitaabni kun kunooti ummatiin jamaa tana uume Sheekh Muhammad Ammaan Aljaamiidha. Isaan jaamiyyaadha ja'a ati maaliif callistee? Gaaffiin tiyya jamaaliif kana jechuudha. Lammaffaa eenyu siin ja'an madkhalii darasaa isaa guddaa keessa ture Sheekh Rabii al-Madkhalii darasaa Sheekh Muhammad Amaan al-Jaamii ture. Innilleeni madkhaliyyaa ja'anii jamaa tana maqaan isii ta biraa madkhaliyyaadha ja'aniiti xaanii godhan. Amata 13 dura yaa Jamaal Aliyyi yaani Jamaal Haaji atuu quba qabda. Waa'ee Sheekh Rabii kana macluumaata meeqaan sitti kannee si dhageessisee si dubbisiise waan Sheekh Albaaniin jee. Yaadadhu amata 13 guutuu halkan guutuu ka waliin haasoyne. Halkan guutuu ka waliin haasoyne amata 13 dura. Yaa Jamaal Haaji. Amma deebiteeti adiyaa salafiyyaa ummata salafiyyaa himatuu jira jetteeti ka as baate gaafa san waan ati itiraafa goote atii fi Rabbiinuu ni beekta yaa Jamaal. Hangam takka Jamaal Haajii Jamaal Aliyyi waan bar akkanatti jecha Sheekh Albaaniin mureeti bar na fide jetteeti anaannattee akka yaani macluumaata khaxaa sii kanne Jamaal Aliyyii sii kanne gaafa sana itiraafa gootee jirta arran tana garagalteeti da'wa salafiyyaa arrabsuu jalqabde maqaa baasuufii jalqabde. Amata 13 if duuba deebi waan si dhageessisee fi macluumaata sii kanne gaafa sangaa intarneetaa fi waan adda addaan jiru ammaan tana waan hunda ni argattanii eega waan kana hunda beeytan booda ammas deebitanii maaliif adaa'i salafiyyaa kitaaba kana kitaaba nama ikhwaanaa nama khawaarija ta'e tokko kitaaba inni as baase tokko nuu dubbisa jecha innaa lillahi wa innaa ilayhi raaji'uun. Alaa kulli haal gama dubbii tiyyaatiin deebi'a wanni isaan Da'waa salafiyyaa ciniinaniif bakka tana kunooti. Wanni Sheekh Muhammad Ammaan Aljaamii ciniinaniif bakka tana. Warra ikhwaana irraa dubbate waan biraatii miti. Sheekh Muhammad Ammaan Aljaamii rahimahullah. Sayyid Qutb irraa dubbate. Sayyid Qutb irraa dubbate. Maa akkumatti Sayyid Qutb irraa dubbate warra Sayyid Qutbii jala deemu akka Salmaan Awudaatii fi akka Safar al-Hawaali ummata kanarraa dubbate akkamitti isaan irraa dubbatta? Kanaatu hirriba isaan dhoorke. Akkamitti isaan dhoorke laaluuf teenya jechuu, baarakallahu fiikum. Kanaaf afeerraan teenya arraan tana, insha Allahu ta'ala, sa'aan teenya asirratti dhumattee jirti. Akkuma asirratti isinii ibsetti, teessoon tun teessoo duraati. Teessoo duraa tana warra akka Jamaal Haajii fi ummatiin biraallee kootta, asirratti isin afeera, ni haasoyna. Nuti fi isin jidduu wanniin da'wa salafiyyaa ciniintanii fi mas'alaatu nu jidduu jira, mas'alaa sana haa dubbannu. Mas'ala kawaarijaatitu jira, haa dubbannu. Sanii wanni dubbatamuu qabu. Kijiba olii gad deemuu miti. Tun akkas taate. Tanaafuu insha Allahu ta'ala viidiyoo isaa kana Akkana jechuun berga waan isa dhibee jira. Wanni isa dhibee fuudhee dogoggora isaanii kana, rakkoo isaanii tana biyyaa ibsa jechuudha kitaabtichi. Hin dandeessu, firqummaan feeteewu waan isii dura dhaabbatu hin feetu, firqummaan feete. Akkasitti sheekha keenya, sheekha amma watariin gaafadhe. Mee sheekha amma watarii wajjiniin turtii gaarii isiniin jechaa, dura immoo achi booda muftii feesbuukaatii fi muftii lafaa fi muftii onlaayinaa walitti laallaa, hordofa fatwaa sheekha keenyaa. Amma fuudhee maal godhe? Qabxii tana asirratti naa bulcha. Teessoo lammada irratti waliin jabeessina. Sheekootiin keenya hum ahabbu nnaasi ilayna, walaakin alhaqqu ahabbu ilayna, akka warri salafaa ja'an sanitti. Haqniin sheekootiin dhuga amata hedduu diina barsiisuudhaan, diina facaasuudhaan, ummata darasaa hedduu barsiisuudhaan sheekootii meeqa uumanii jiran. Haadha min fadli Illaahi subhaanahu wa ta'aalaa thumma bifadlihim. Haqa isaanii ni beeyna. Fadli isaanii ni beeyna. Walaakin warri ikhwaanaatiin qalbii isaaniitii fi onnee isaanii laaqamte kana sheekoota dogoggorsu jira. Akkamitti akka taate waliin laalluuf teenya insha Allahu ta'ala, baarakallahu fiikum. Waan sheeniin amma deebisanii fi waan sheeniin insha Allahu ta'ala amma isaan deebisanii fi waan kitaabniin isaan ja'an kana dubbatuu fi namu garagara jira. Da'wan salafiyyaan isaan irraa dubbatanis garagara jirti, karaa biraa jirti. Kitaabnillee waan biraa dubbata. Jamaal Haajillee waan biraa dubbata. San akkam akka taate waliin laalla insha Allahu ta'ala. Sa'aa 2 guutuu haasa'uu jirra, taqriiban sa'aa takkaa fi cinaadha. Walitti deebina. Insha Allahu ta'ala namni gaaffii qabdan gaafachuu dandeessan, asirratti immoo asirratti dhaabbanna insha Allahu ta'ala, baarakallahu fiikum. Warri gaaffii qabdanii yookaan immoo yaada qabdan yoo jiraattan isin naquu dandeenya, as keessatti waliin haasa'uu dandeenya. Tanaaf insha Allahu ta'ala arraan tana asuma irratti dhaabna. Warra walitti dhufee walirraa baratee wal hubachiisu Rabbi nu haa godhu. Teessoon ta duraati tun. Akkuma reefu isin jeesanitti teessoon tun teessoo duraati. Insha Allahu ta'ala teessoo biraa irratti walitti dhufna. Teessoo lammaffaati, asuma irratti akka agartan kanatti teessoon tuni teessoo duraati, teessoo lammada irratti walitti dhufnee wal hubachiifna, baarakallahu fiikum. Asirratti isinii dhaaba. Salaamu alaikum wa rahmatullahi wa barakaatu.